Gaafii 43ffaa Ramadaana keessa gizee witiriidha harka ol qabanii aamiin jechuun ni jiraayi. Nabiin du'aa'ii gaafa Badrii harka ol fuudhee jee jira. Jubbaa irraa bu'ee Abii Bakriin Nabi Muhammad irra deebise. Hadiisni ol hin fuune jiru rafa'an baliiqan Fatul Mubdii. Hadiisa sanis rawaahul Bukaariyyu. Baabura kitaabu raf'il yadayni jee bawwaba alayhi al-Bukhari sahiha kana odoon ta'in kitaaba birooti kophatti kitaabu raf'il yadayni jee katabee qaba. Harka ol fuudhuun du'aa'ii keessatti mutawaatiri. Indaa usayyolti. Harka keessatti harka ol fuudhuun mutawaatiri. Bukhaarii katabe kitaaba akkas jiru. Akkasuma Suyuuxiinis mutawaatiri jeen Subulu Salaam kitaabu sifati salaati kana keessa qaba. Ibnu Teymiyaan Majmu'ul Fataawa jecha irra sirriitti salaata qunuuta keessa harka ol fuudhuun irra sahiha ta'uudhaatu sabataadha. Dhugaa dhiiraati. Ka ammoo bidaadha jee muhaddisul asri ka Sheekhil Albaani ijtihaadaa ni jira. Kunis fedhinnaadhaan hin haasoyne humna oowwa qabdan firraa qabbaneessaa fi caccabsaa yoo dandeeyse kana lamaan wali araarsi jaan yoo humna itti qabaatte. Dhaggeeffattoota nuti dhaggeeffattoota jaamna. Akkamitti akka abalu jee malee, akka abalu jee malee, an namni akka abalu jee malee iyyuu Nabi Muhammad malee hin jiru. Sheeytichi hin ta'u jee sun hin dilooynetti, kan ta'a jee kun hin dilooynee adda baafatuu qaba. Humniti sirra guddatte taanaan kottu walitti araarsii jiin hin alxaaxini. Haaya asii gad deebi'ee hawaasa irra gana humna laallata. Kakuunuu kabalee taraa takka cal harkaa godhe. Mee maal jettame? Barga akkanni hin sobanne bidaa jedhii jee masjida irra lafaa ka'ee. Ahaa edaa nagahuma bilaash akka jirraa jee guyyaatti aanu kaan nyaate mal qabatti. Mee laal abalu bakka abalu akka abaluu faan silaa qara'uu baatee irra wayyaadhaa. Haaya gaafii itti haa. Gaafii 44ffaa.